walaloo Yoosan Geetahuuniitiin Haacaaluuf barreeffame mata dureen isaa Galatoomii Atumtuu jedhu guutummaa isaa isiniif qabannee dhufnee jirra. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin haa dhaqqabu jecha egaa guyyaarraa walaloo baay'ee bareedaa kan Yoosan Geetahuun Haacaaluuf barreesse bifa sagaleetti jijjiiruun isiniif dhiyeessuuf fidadhee dhufeen jira. Maarree namoonni chaanaalii koo faraataatan Oromiyaa HD subscribe taasisuun dagatinaa viidiyoo kana maatiin koo hundi keessan like gochuutiin jaalala Yoosaniif qabdan akkasuma anaan illee na jajjabeessaa hanga xumuraatti hordofaan isiniin jedha. Guyyaarraa kanan isinii waliin turu an obboleessa keessan kennaadha Oromiyaa HD hanga xumuraatti hordofaan affirra koo kabajaati. Hacee koo sanyii gootaa, hacee koo sanyii mootii, si dagachuun dadhabee dhiigni kee dhiiga kooti. Dadhabeera osoo hin jedhiin imaanaa gootaa baattee, yeroo kee aarsaa gootee halkaniif guyyaa kaattee. Ammamee maal godhuree anoo falan wallaalee, obsuus tasan dadhabee na dhobsa jedhee yaalee. Egaa imaanaa kee dagadhee angonkumaa hin rafu, du'ee tan bada malee kaayyoo kee hin sharafu. Uummataaf of kenneeniin ijoollummaa eegalee, bilisummaa biyya koof aarsaa hedduu kaffalee. Of jijjiiruuf carraaqee anoo hin beeku takkuma, tokko jedheen Oromoof guutuuf carraaqa kuma. Galma miliineemiittis jirtuu jedheen geerare, Oromoota mara irraa diina keenya weerare. Hanga har'aatti hin teenye qabsoodhaan har'a ga'eera, garuu amma dadhabee kunoo wareegameera. Dhiirri durumaan du'aam na dhageessuu yaa dhiiraa, qabsoon garuun dhaabbatu wal tokkoomsaa hiriira. Yoon maal siif ta'een fayyaa madaan kiyya kulkulee, osoon du'a kee shakkuun baatii meeqa bubbulee. Imimmaan koo hin dhaabbanne har'as taatu kaleessa, waa'ee kee yeroo yaadu na guba na macheessa. Tokkummaa sabaaf jettee mukaaf dhagaatti buutee, osoo takkaa siin darbiin kaayyoo kee dhiiftee duute. Akkamiinan obsaree akkamiinan sabarraa, oolmaa kee kaleessaatoo na guba na mararaa. Oolmaan kee duummatee na raasa garaa kiyya, haceen du'een jedhiina haceen jira yaa biyyaa. Gadheessi galaafattus diinummaaf sitti maltee, hacee hin duune ni jirta tarree goototaa galtee. Gamaa gamana deemnee iyyinus maal bu'aansaa, goota jiraataa caalu kuma caala du'aansaa. Yoon boo'es yoon callises silaa deebiteen dhuftu, galatoomaa jette miti galatoomi atumtu. Ani homaa hin jedhu homaayyuun dubbadhu, ukkaanfameen taa'a osoo man gubadhu. Keessi koos waadamee imimmaan koos yaa'ee, onneen koos miidhamee garaan nama daa'ee. Afuurri koos citee jireenyas dadhabeera, galaanaan nyaatamee lubbuun koos ba'eera. Sesseeqee yeroon kolfu akka waan yaaddoon qabnee, garaan koos hunda baatee gola seenee danqamee. Quuqama ba'aa sabaa gidiraa sabboontotaaf, dhukkuba isaanii baadheen yeroo hunda gadooda. Maali dhiigni lola'u akka rooba arfaasaa, waaqni maaliif nu ilaala yoom gatii keenya baasaa. Imimmaan harmee cubee abbaabbaas garaa gubee, dhukkuba lafee ta'ee yaada koo sana hubee. Dheebuu bishaan gammoojjii isa dheebote beeka, onnee namaa guggubee mar'immaan namaa diiga. Dhiigni guyyaa lola'u imimmaan dheebuun baafne, halkaniif guyyaa rooba eenyutu quba qaba. Yaa lubbuu baatu nana maaliif tasa ol fiidda, akka balleessaa hin qabne hagam tokko of beekta. Falmi fuula waaqaatti dhiyeeffadhu dhugaa kee, akkasumattiin miti kadhiifti ati mana kee. Bara nana dubbadhu kan nyaatti haqa namaa, dhiiga nama qulqulluutu sirra dhangalaafama. Akka waan keessan beeknee afaan qabattee teessa, garuu dhugaan dacheerraa gaaf tokko si qaanessa. Dubbadhu dhugaa keenya ol ka'e haqa namaa, yoo har'a gadi hin baafne borusitu gaafatama. Abbaa rakkoo taanee rakkina dhalchina, ulee baraan oofnee dallaatti galchina. Haadha rakkoo taanee ciniinfannee deenya, rakkinuma dhalleen wal gaafanna beenya. Imimmaan rakkinaa kuufamee nu dhora, akka baala raafuu barbaadee nu cora. Numirraa dhalatee numaanis rakkisa, galaana gammachuu qileetti jallisa. Sossobbii isheetiif wareegaan as geenye, har'as ni lolaati ustee gad hin teenye. Lola'uu ishee malee qooruu isheen agarru, haqa daddabsinaan funyaan qabde dharru. Har'a bara baannee baratti darbina, bulee yoo bari'u mudachaa salphina. Natu qoorsa jedhanii walharkaa ishee butu, dabaree galanii natu caalaaf dutu. Dungoo gamtaan ibsineen dukkana sana moonee, ibidda saafaa boba'u dhaamsinee daaraa goonee. Har'a garuu akkaattuu dhaalmaa irratti wal lollaan, akka keenya ilaaltee nutti kolfiti ollaan. Utuu waan nyaannu hin dhabiin nuun jedhan warra deegaa, harka wayyaa jalaatiin nu saammachuuf nu eegaa. Jaalalli kennaa waaqayyoo maaliif hir'ate laata,
hunduu kan harkaa qabuun mana seexanaa kaata. Achitti gaafa wal ga'u kan dhugu dhiiga ta'a, kan alaffatu foonii, albee walitti qaraa namumatu ta'a loonii. Warri gamanaa utubaa warri gamaas utubaa, wal balleessuun hin taatu walitti qabuunis qubaa. Seenaa booree ilaallee boorii faacareessinu, aangoof buddeenaaf jennee kan boriin balleessinu. Buddeena nyaachuuf jennee har'a yoo waliin tolle, utuu gaarummaa beeknu jallina yoo hojjenne. Dhaloonni nutti boo'a imimmaan isaa facaasee, waaqnis nu abaara nutu seenaa balleesse. Kan kaleessaarraa barree boriif yoon taane fala, dhaloonni nu abaara badii keenyaan wal lola. Tooratti nuuf deebisaa adaraa walii galaa, dhiiga daa'ima jige kan kaleessaa cobe laala. Gurraachi adiin ta'u adiin gurraachan ta'u, yoo isin waliin naane alagaan nuuf hin na'u. Osoo addaan hin baasiin ingirdaadaaf qamadii, qolaaf qorxoobboo samaa waliin makii cagadii. Warri dibbeesiif reebu hunduu fira keesseete, adaraa wareegamaa hidhiin hin xuuchisiin sarara diimaa ceete. Hin amaniin alagaa siin ta'u namni ormaa, har'a dhala koo jedhee borufumaa si mormaa. Gaaddisa koo utuu jettuu aduu ta'ee si gubaa, garaa kee si madeessee sitti ta'a dhukkuba. Dhala fagoo abdadhu fagaatu si qaqqaba, harkisaa duwwaa ta'us siif garuu hunda qaba. Har'a arguun keenya seenuuf milkaa'e, tole qabsoon keenya sintu lubbuun darbee, alaa galuun keenya galatooma. Walaloo kana guutummaa isaa kan barreesse artisti Yoosan Geetahuunidha. Kabajamoo dhaggeeffattoota, hanga xumuraatti hordoftanii waan guddaa akka irraa hubattan abdii guddaan qaba. Maarree viidiyoo kana sheer gochuun nama mara bira akka ga'uuf na deeggaraan isiniin jedha. Namni hunduu haa dhaggeeffatu, sheer taasisuu hin dagatinaa. Akka waan guddaa irraa hubattanis abdii guddaan qaba. Hanga xumuraatti waan na hordoftaniif ulfaadha. Guyyaa biraa immoo viidiyoo bareedaa kan biraatiin isiniif hin deebi'aa. Guyyaa irraa kanan isin waliin ture aan kennaadha. Oromiyaa HD irraa hanga xumuraatti hordofuu keessaniif ulfaadha. Laayik taasisuu hin dagatinaa. Sheer taasisuutiin xumuraan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraan walitti deebinutti horaa bulaa deebinaa. Nagaatti. Falmatu galatoma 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 galatoma. Deemsa jilbeetti kaleessa dagundu kanaan gaaga'ee, dhaabbanni deemna har'a sintu dhadhaabbatanuu ta'ee, teessoo ulfina sabaaf maluuf qoluuf hiraara nurraa, ifa nu baasuuf jecha kan taatan aarsaa nurraa, wayyoo ifa nu baasuuf jecha kan taatan aarsaa nurraa. Siniin nuuf sonaa'e tole qabsoon keenya.